Sababaa keetiin nama meeqaattu qajeelu jira, sababaa keetiin nama meeqaattu jallatu jira. Bismillaahi Irrahmaani Irrahiim. Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin. Ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam akkana nuun ja'a yeroo nuuf dhaamu. La'an yahdiya Allaahu bika rajulan waahidan khayrun laka min humurin na'am nuun ja'a ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Sababaa keetiin ati nam tokko qajeelchuutu gaggaalaa diimaawwan irra caalaa nuun ja'a ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Atiin arraan tana sababaa keetiin namni jallatu jiruu fi atiin sababaa keetiin namni qajeelu jiru hangam takka akka khayrii dalagu jirtuu fi hangam takka akka sharrii dalagatu jirtu if laali, as keessatti if bari. Akkaataa itti jannata arkatan nuu dhaame ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Jannanni haala kanaan nuu jira jechuu. Gaafa nuti sababaa keenya nam tokko qajeelchine, khayrii fadhe haa ta'u, wahuma fadhe khayrii irraa taanaan, ati sababaa kan keetiin itti himuu qofaaf yooniif namni sun ka dalagu ta'e, sawaaba nama sanii ni argattaa jechuu. Kanaaf jecha bakka deemnutti khayrii haa daleenu, bakka deemnutti khayrii facaafataa haa yaanuun isiniin jaa. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.